Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota afnaan indeeftu akkam jirtu nagaa keessanii baga jiraattan baga rabbi yoonaan isin gahee jecha mata duree haaraa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Mata dureen haaraan isiniif qabadhee dhiyaadhee Oromoo fi Islaama kutaa tokkoffaa isaan isiniif qabadhee dhiyaadhee baay'ee gaggabaabsuudhaaf nan yaala. Barreeffama anis barreeffama argadheen isiniif dabarsaa jira. Dogongorri yoo jiraate gamanumaan dhiifaman isin gaafadha. Komentii jalatti sirreessuu ni dandeessu isiniin jedha. Oromoo fi Islaama kutaa tokkoffaa. Ummanni Oromoo biyyoota bahaa Afrikaa keessatti waggaa 8,000 ol jiraachaa akka turan seenaan ni mirkaneessa. Ummatichi akkuma ummata kamiyyuu amantii duudhaa kan mataa isaa qaba ture. Amantiin Oromoo duraan beekamaan waaqeffannaa jedhama. Gooftaan inni gabbaru waaqa jedhamee beekama. Amantiin kun sirna mataa isaa danda'e qaba. Garuu akkaataan waaqeffannaa isaa baay'een barreeffamee hin argamu. Ergamaa fi kitaaba mataa isaa danda'e hin qabu. Kanaafuu nabiyyiin itti amanamuu fi kitaabni qajeelfamaa ta'ee nama waaqeffataa hoogganu hin jiru. Garuu sirna waaqeffannaa dabaan dabarsa walirraa dhaalamaa dhufe. Ummanni kun erga amantii kiristaanaa fi islaamaa biyya kana seenee suutaan amantii kana lamaan fudhataa dhufe. Yeroo ammaa kana Oromoon amantii gurguddaa 3 hordofa. Isaanis Islaama, Kiristaanaa fi Waaqeffannaadha. Warri Waaqeffannaa hordofuu warra amantaa Islaamaa fi Kiristaanaa hordofuun yoo madaalamu baay'ee xiqqaadha. Keessumaa ummanni Oromoo jaarraa 15ffaa booda gara Islaamaatti baay'inaan seenan. Ummanni Oromoo jalqaba jaarraa 16ffaa keessa diina ofirraa deebisuuf lolan. Lafa baay'ee irra qubatan turan. Ummanni warri Harar, Baalee, Arsii, Raayyaa, Walloo, Jimmaa fi Iluu Abbaa Boor qubatan. Baay'een isaanii amantii Islaamaa qabatan. Musliimota ta'an warri Wallaggaa fi Shawaa keessa qubatan baay'een isaanii yeroo dhiyeenyaa Kiristaana ta'an. Shawaan baay'een yeroo bulchiinsa Amaaraa dirqii kiristaanessuuf lola labsan. Baay'een isaanii Ortodoksii ta'an. Wallagga immoo yeroo dhiyeenyaa kana harka baay'een Protestaantii ta'anii warri hafan Musliimota ta'an. Booranni kaaba Musliima yoo ta'an warri kibbaa gariin waaqeffannaa irratti hafan. Oromoon Sumaalee, Jibuutii fi Keenyaa keessa jiran baay'een isaanii Musliimota ta'an. Lakkoofsi xiqqaan Taanzaaniyaa, Suudaanii fi Yuugaandaa keessa jiranis akkasuma Musliimota. Itti fufa. Hariiroo Islaamaa fi Oromoo jedhu kutaa dhufu keessatti kan ilaallu ta'a. Hanga sanatti rahmata Rabbii keessa.